Guraandhala 29 hanga 30tti sagantaan kadhannaa fi qalbii jijjiirannaa magaalaa Finfinnee Addabaabaayii Masqalaatti akka gaggeeffamu manni maree waldaa amantoota wangeela Itoophiyaa beeksiseera. Sagantaa kana sababeeffachuun barreessaan mana maree waldaa amantoota wangeela Itoophiyaa lubni Darajjee Jambaruu fi lubni waldaa lallaba wangeelaa Biilii Giraam Firaanklin Giraam waliin ta'uun ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniiru. Itoophiyaan biyya kennaa hedduudhaan Waaqayyo eebbiseedha kan jedhan barreessaan mana maree waldaa amantoota wangeela Itoophiyaa lubni Darajjee Jambaruu uummanni Itoophiyaa qabeenyi uumamaa hedduun osoo jiru beela'uu fi rakkachuu hin qabu jechuun kaayyoon sagantaa kadhannaa fi qalbii jijjiirannaa kanaas tokkummaa jaalalaa fi nagaa Itoophiyaaf akkasumas uummanni Itoophiyaa hojjetee akka eebbifamuuf kan kadhatamu ta'uu dubbataniiru. ኢትዮጵያ እግዚአብሔር በብዙ ነገር የባረካት ምድር አገር ነች. ኢትዮጵያን biyya Waaqayyoo waan baay'eedhaan eebbisedha. Qabeenyi uumamaa hedduun jira. Kanaaf rakkachuu fi beela'uu hin qabnu. Baroota keenya walitti bu'insaan xumuruu hin qabnu. Kanaaf kaayyoon kadhannaa fi qalbii jijjiirannaa kanaa Waaqayyoon kadhachuudha. Biyya keenya Itoophiyaadhaaf ni kadhatama. Tokkummaan jaalallii fi nagaan lammiilee keenyaaf akka bu'uuf Waaqayyoon ni kadhanna. Dadhabbiin qonnaan bultootaa fi daldaltoota keenyaa akka eebbifamuuf Waaqayyo dargaggoota keenya karaa naamusa qabuun akka nuuf guddisu akkasumas sagantaa imaanaa wangeelaa fi biyyaa dargaggoota keenyatti kallaanudha. Sagantaa kadhannaa guyyaa lamaaf Addabaabaayii Masqalaatti gaggeeffamu kana sababeeffachuun lammiileen hedduun biyya alaarraa gara magaalaa Finfinnee dhufuu kan eeran lubni Darajjeen kunis kadhannaa biyyaaf taasifamurra darbee maqaa gaarii biyya keenyaa ol kaasuu keessatti shoora olaanaa qaba jedhan. ከውጭ ሀገር የመጡ በጣም ብዙዎች ናቸው. Lammiileen biyya alaarraa dhufan hedduudha. Kun waan salphaa miti. Turtii isaanii keessatti wangeela lallabuu fi kadhachuun cinaatti magaalaa Finfinnee ni daawwatu. Kun immoo maqaa gaarii biyya keenyaa ol kaasuu keessatti gahee guddaa qaba. Bara 1952 lubni Biilii Giraam magaalaa Finfinnee naannoo istaadiyeemitti wangeela lallabuun mootii Haayile Sillaasee irraa badhaasa fudhatan. Waggaa 65ffaa isaatti wangeela Itoophiyaatti lallabuuf kan dhufan ilmi isaanii lubni Firaanklin Giraam akka lakkoofsa faranjootaatti bara 1988 gara Itoophiyaa dhufuu yaadachiisuun waggoottan darban keessatti jijjiiramni hedduun Itoophiyaa keessatti galmaa'ee jira jedhan. I first came here in 1985. Gara Itoophiyaa yeroo jalqabaaf kanan dhufe bara 1985 ture. Baroota darban kana keessatti jijjiirama hedduu argeera. Wangeela lallabuuf gara kanatti nan dhufa jedhee yaadeen beeku ture. Bareedina magaalaa Finfinnee fi Itoophiyaa hubachuu danda'eera. Baroota darban Itoophiyaa keessatti hojiilee hedduu hojjennee jirra. Biyya Itoophiyaa baay'ee jaallanna. Waaqayyo Itoophiyaa ni jaalata kan jedhan lubni Firaanklin Giraam sagantaa kadhannaa fi qalbii jijjiirannaa guyyaa lamaaf Addabaabaayii Masqalaatti gaggeeffamu kana irratti kadhachuu fi macaafa qulqulluu lallabuun kan tajaajilan ta'uu himaniiru. That God loves Ethiopia. Waaqayyo Itoophiyaa ni jaallata. Ilma isaa Yesuus Kiristoos Itoophiyaaf ergeera. Ilmi Waaqayyo Yesuus cubbuu keenya nurraa kaasuuf dhufeera. Sababii cubbuu keenyaaf fannoo irratti dhiiga isaa lolaasee jira. Qalbii keenya jijjiirrannee ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoositti yoo amanne ni fayyina. Guyyoottan lamaan kana waa'ee isaa lallabuuf qophoofnee jirra. Hundi keessanuu akka dhuftan sinan afeera. Waaqayyoon ni faarfanna. Ani immoo wangeela ergaa guddaa kana nan dabarsa.